Itiyoophiyaatti baroo oomishaa kanaaf xaa'oo biyyee kuntaala miliyoona 19 barbaachisu keessaa gammaatti xaa'oon kuntaalli miliyoona 12 fi kuntaalli 1800 bitamuu fi kun ammoo 67 akka ta'e ministeerri qonnaa beeksiseera. Deetaa ministeera qonnaa Dr. Soofiyaa Kaasaa gama qonnaatiin oomishaaf oomishtummaa guddisuuf wantoota barbaachisan keessaa ijoon tokko xaa'oo biyyee ta'uu himan. Baroo oomishaa 2014-15 fedhiin xaa'oo biyyee meetiriik toonii 1.9 yookaan ammoo xaa'oo kuntaala miliyoona 19 hojiin bittaaf gara biyyaatti galchuu raawwatamaa jiraachuu ibsan. Marsaa jalqabaan xaa'oon kuntaala miliyoona 12,800 harki 67 bitamuun gara biyyaa seenaa jiraachuu dubbataniiru. Gosoota xaa'oo NPS fi MPS kuntaala miliyoona 7,800 keessaa kuntaalli miliyoona 3,800 buufata doonii Jiibuutii kan ga'e yoo ta'u kuntaalli miliyoona 3 biyya keessa galeeraa jedhan. Ji'a kana keessa xaa'oo kuntaala miliyoona 1,800 kanneen fe'an dooniiwwan 3 Morookoo irraa gara Jiibuutii imalaa akka jiranis himaniiru. Xaa'oon biyyee kunneen giddugala mana kuusaa erga ga'anii booda naannoleef raabsamuun karaa waldaalee hojii gamtaan qonnaan bultoota bira ga'us jedhan. Lagatee 2014-15 mirti zaman. Bara oomishaa 2014-15 itti aanu kanaaf bittaa raawwachaa jirra. Akka waliigalaatti fedhiin keenya waggaa meetirik toonii 1.9 kana keessaa marsaa tokkoffaan xaa'oon gara kuntaala miiliyoona 2.8 bittaa raawwatamee gara biyyaa seensamaa jira. Hanga ammaatti gosa xaa'oo NPS fi MPS kumtaala miiliyoona 7.8 bituuf karoorsine keessaa kumtaalli miiliyoona 3.7 buufata doonii Jibuutii kan qaqqabe yoo ta'u miiliyoonni 3 ammoo gara biyyaa seenee jira. Dhiyeessiin xaa'oo bara darbe yeroo wal fakkaataan wal bira qabamee yeroo laalamu hanga tokko duubatti harkifachuu ibsanii haala qilleensaa irratti hundaa'ee bakkeewwan dursa facaafamuu qabanitti xaa'oon dursee kan qaqqabu ta'us ibsaniiru. Xaa'oo bara darbe bitame irraa hafteen waan jiruuf ammatti bakkeewwan facaasaan eegalametti xaa'oon raabsamaa jiras jedhan. Xaa'oon gara Itoophiyaan seenuu ololli jedhu oduu sobaa ta'uu ibsanii yoo xiqqaate guyyaatti konkolaattonni fe'umsaa 90 ol buufata doonii Jiibuutii irraa xaa'oo gara biyyaa galchaa jiraachuu siman. Oomishaaf oomishtummaa qonnaa dabaluuf galtee fayyadamuun furtuu ta'us haala qaala'insa gatii gabaa xiyyeeffannoo keessa galchuun haala kana duraarraa karaa bu'a qabeessa ta'een galteewwan kanneen sirnaan fayyadamuun barbaachisaa ta'us ibsaniiru. Yegibirnaa mirtinaa mirtaamaannet naasaddigaallan sibbaal gabaatti saannaa qarbaadha. Oomishaaf oomishtummaa ni guddisna yeroo jennu galtee isuun dhiyeessin miti. Dhiyeessiin galtee ni jira. Tarii akkuma kanaan dura akka barbaanne kan itti daballu osoo hin ta'in hanqina akka addunyaatti mudate yaada keessa galchuun dhiibbaan gatii addunyaa mudates ilaalcha keessa galchuudhaan qonnaan bulaa haala itti fayyadama xaa'oo kanaan dura ture bu'aa qabeessummaasaa haala guddisuu danda'uun itti fayyadamuu qaba. Bara kana gatiin xaa'oo addunyaa irratti haala baratameen olitti waan dabaleef Itoophiyaaf dhiibbaa akka qabus Dr. Soofiyaan himaniiru. Itoophiyaan bittaa xaa'oo kan raawwatte onkoloolessa 2014 waan ta'eef malee haalli xaa'oon gabaa addunyaa irratti ittiin dhiyaataa jiru gatii ammaatiin olitti dachaan dabaleera. Jedhan gabaan addunyaa dabaluuf sababni oomisha foosfeetii xaa'oo biyyee oomishuuf gargaaru Ameerikaan waan hir'isteef akkasumas Chaayinaa fi Raashiyaan alergii isaanii daangessuun akka ta'e simaniiru. Rakkoo addunyaalessaa kana faana qote bulaan xaa'oo namtolcheen alatti xaa'oo uumamaas fayyadamuu akka qabu himaniiru. Ammatti mootummaan dhiyeessiin isaa osoo addaan hin citin qaqqabsiisuu irratti xiyyeeffatee hojjechaa jiraachuu himanii keessumaa bakkeewwan hanqinni roobaa jirutti xaa'oo uumamaa qopheessanii itti fayyadamuun akka barbaachisus dhaamaniiru. Ministeerichi kana hubachuudhaan qote bulaan dursee xaa'oo uumamaa akka qopheeffatuuf hojiin hawaasa dadammaqsu hojjetamus eeraniiru. Oomishaalee xaa'oo hedduminaan hin barbaanne qotuu akka filannootti itti fayyadamuun akka barbaachisus yaadachiisaniiru. Ihee ahun iyaasgabbaan yaalla nau qadman maskaramannaa xiqqimti gijjii laayyee tafatsamallee maadaabariyaa silhoona inji. Kan nuti amma galchaa jirru dursinee naannoo fulbaanaa fi onkololeessaa bittaa waan raawwanneef malee gatiin xaa'oo amma jiru yeroo ilaallu gatii amma Itoophiyaan keessatti ittiin dhiyaataa jiru irra dachaadhaan dabale. Daballeen gatii sababoota mataasaa qaba. Biyyoonni akka Ameerikaa galtee foosfeetii kanneen oomisha isaanii haala hin baratamneen xiqqeessaniiru. Biyyoonni akka Chaayinaa fi Raashiyaa ammoo alergii isaanii waan daangeessaniif gatiin xaa'oo akka dabalu taasiseera. Itoophiyaan biyya xaa'oo alaa galchu ta'uun ishee gatiin addunyaa irratti yeroo dabalu Itoophiyaa irrattis dhiibbaa uuma. Kanaaf qonna daballii gatii addunyaa baachuu danda'u bu'aa qabeessa taasisuu qabna. Xaa'oo namtolchee qofa osoo hin taane kan uumamaa naannoo keenyatti argamus qopheessinee fayyadamuu dandeenya.